Gandummaadhaaf dhibee marziin garaa keessan isin bixee isin fixeetiin isin kukkuteetiin jedhe jechuudha. Galtuun maqaa aslii kaasuu hin dandeettanii maqaa kan kootiini jechuudha. Ana immoo eenyu nu fakkaadheen jiraadhu fagaadhee jiraadha. Mubaarak yoo taate dantaa isaati. Abbaa barbaade kennuu danda'a, abbaa barbaade dhiisuu danda'a. I don't care. Nan dakalu ka kanaa jechuudha. Ka kanaa wanti takka na dakalu hin jiru. Garuu ana immoo haaloo kiyya. Haaloo kiyya wallaahi billaahi wallaahi billaahi nan ba'a. Mubaarak hin fakkeessin addaa taasitti himaan si jaaladha si kabaja. Eenyumaa olittuyyuu. Garuu an fakkeessuun jaaladhu hin fakkeessin fakkeessite hin baay'ee. Wallaahi billaahi wallaahi billaahi ittan kakadha. Xiiqiin ati akkana gooteef xiiqii deeggaddaati. Dhageettaa xiiqiin ati akkana gooteef xiiqii deeggaddaati. Ana immoo xiiqii dhaltuu osoo hin taane xiiqii dhaltuu qabadha nagan naa bulu. Xiiqii ati akkana gooteef never ever nan beeka ittan kakadha. Firii firii Oro Oro family si ergeera moderator si kenneera. Cufi. Kun immoo sirrii miti haadha faatee dhugaa. Kuni sirrii miti dhugaa. Sirrii miti dhugaa. Nuti as ta'ee si waame waan ta'eef biyaansi nu dhaga'uu qabda turte. Itti ergillee deebisi seeni dhugaa. Haadha faatee deebii seeni. Deebii seeni. Deebii seeni haadha faatee sirrii miti dhugaa. Ani sittan mufadha. Yaa. Sanyi. Yaa. Sanyi. Sanyi. Oye. Tokko. Kalas dubbicha anatu balleessee reedee anatu balleessee jedhee miti. Yaa. Kalas dhiisi kalas anatu balleessee abbaan fudhate haa fudhatu. Lakkiin fudhannuu du'i yoo jedhame nan du'a. Kanuma jedhaan haasaa maaliif beektaa? Amma ana irratti dubbii sadiin deebi'u abadan. Lama natti deebi'a miti sadiin deebi'u. Asliin nu gabaabse asliitti kenne dubbiyan. Asliin ofitti fudhatu dubbicha yoo asliin gandummaadha jedhe nan fudha. Yoo asliin taphicha keessa gati jiru jechuudha. An dubbicha asliitti fannisuun koo bareechina No, taphaadha kuni. No, taphaadha kuni. Elaa Seera taphicha kanaas bareechina asliin. Elaa. Mube, mube. Warra komentii gochaa jiru kanatti aarte ishiin dhugaa. Warri komentii gochaa jiru jecha hin taane hin taane babarreessaa turanii sana aarte malee. Waa'ee kan kee miti. Se'ina inni haasofna koo illee nan bilbilaa fi dhugaa. Waan akkasii. Hin jirtu seenedhi. Seenuu seenuu ergeera firii seenuu. Okay, koi naa qabi nan dhufa. Deebi'een dhufa as ta'a isin. Ayye ayye. Yoo dandeesse Nasrii gashee akkasitti. Nasrii danda'e bar. Nasrii erga dhumeme. Maqaa kee naaf baasuu dide asirratti. Jaalalaan tokkummaa yoo wajjin taphanne wanta dhayitanii bakka ta'e hin geessinaa gandummaattis hin geessinaa. Nuti obboleeyyan wajjiniin nyaannee wajjiniin dhugaarra isiniif agalu. Wajjiniin taphannee wajjiniin bashannanuu isin barbaanna. Isiniif darba dhiisaa jara koomentii. Tapha jara arfanii jarri fixachuu danda'u. Isiniif agalu. Walitti aaranus haala ol baatanus jarri walitti jarri fixachuu danda'u. Jarri kaan dhuftanii haasaa hin ho'isinaa. Warri bakkee argeen ka'e nama danuu hin ta'u akkas walitti hin daddarbinaa wal tasgabbeessuu yaalaa. Maa akkam daa'ima waggaa lamaaf waggaa tokko nu godhaatti. Hundi keenya ilaallee kolfuuf malee ilaali inni kennus bari kiisii masaa keessaa baasee horii kenna bari. Baluudhaa sanaaf kennee ganda amna dhugaa. Waa'een gandummaa kun amma koomentii jalatti dhugaa akka namni baay'een asilee arrabsaa ture amma. Warri kaan immoo gara sana goranii warra sana arrabsaa turanii kun kun kuni bari nu hundi keenya Oromoodha bari maqaa tokko kan walitti qabnu nuyi Oromoo jedhamna bari. Geetii kana. Riifis haa ta'u hamaas haa ta'u ani akkuma hama hamaadhaaf hin goonettan fudhadha. Dhugaa dubbachuu itti dhaga'ameera xiqqoo waan ofiitti dhiifama gaafadhu wal araarfadha amma dhugaa. Obboleettii koo haadha baatee kabajamtu jaallatamtu akkasitti na fudhattan seene dhiifama guddaa. Oh, miskiina koo. Lakki amma dhiifama gootee fi haadha faatee aafuu na aafu jedhe aafu jedhama. Fudhatteetta miti dhiifama gooteetta keessa keeti. Yaa yaa rakkoo qabus. Dhugaa? Dhugaa rakkoo qabu. Okay, okay, mube. Wayyee. La egaa waan inni jiru elaa ishiin amma dubartii waan taateef itti dhaga'ame waan biraa miti. Kanaatiif isin immoo moor walitti hiiktuu nurrayyuu Nuti asuma irratti isin barree isin wal beektu. Taphni keessa waan nuti toluuf waan hedduu gammannuuf yeroo baay'ee dhufnee isin biratti dabarsina. Kanaatiif akkasitti fudhadhaadha. Dhugaa dubbachuuf asuma irratti wal beekna malee Oromummaa wal dubarsiise malee wanna biraa miti. Keessattuu wal hin beeknu jechuudha. Oromummaa keessantu tapha keessantu yeroo baay'ee waan isin asirratti hojjettanituuni akka malee nu harkise, akka isin jaalannu nu godhe, isin wajjin nu oolchee, isin wajjin akka taphannu goone. Fakkeenyaaf osoo oofnuufaa konkolaataa karaa irratti osoo oofnuufaa, dhugaa rabbi, isa oofnu dhiifnee maddiitti faa qabnee teenyee too isin laallaa, isin wajjin taphannaa. Allahu akbar, thank you Dr. Asli. Annaa thank you Asli, dhugaa galatoomi, ulfaadhu. Kanaatii fi sana laallee akka Oromootti isin wajjiniin wanti jechaa turre. Kanaaf akkasitti ilaalaadha. Yeah. Kanaafi akkasitti ilaalaa ishee. Tole. Rakkoo qabu kana sanyii kan. Yaa, taa illee hin deemini, wanti waan dubbattu qabda Naimar. Yoo tasa na baase na deebifta Naimar, wanti wanta ta'e hin godhadhee tanani recharge gaafan godhuuf. Si baasee si deebi'u? Si No, deebisu? Lak Yoo baasee deebistanii. Baasee deebisuudha? No, dhiisi Ilaala. amma, no, no, gaariirra hin jira. No, gaariirra hin jira qoy. Amma gaariirra hin jira. Thank you. Obsi. Maal jettaati Naimar, waan dubbattu qabda? Obsi. Lakkii, wallahi ani anis qulqullummaa kootiiti. Walla sanyii waan barbaachisu, wallaahi dhiifama sanyii Awwaan wallaahi ofii jechuudha. waan barbaachisu. No, Waan ofiillee yeroo waliin taphataa ture sanatti gatii ati dheengadda na garafsiifte sana sin bahadha jedhaa ta'etti jedhaa ture beektaa. Isiyyuu gara fuudha jedhee guyyaa tokko asilii dhumaa yoo dhaqee garafsiiseera beektaa waan ofii kana. Isiin otoo isiinis yeroo an taphadhu yoo na argite ruftee na garaftee fi baafti beektaa. Wallaahi anis qulqullummaa kooti, Mubaarakis immoo wallaahi nan beeka. Anis baay'een beekisa Nan beeka. Waa tokko yaani waan kanatti yaadeef miti. Amma fakkeenyaaf beekaaf situ achi jiraa biyyuu jarri kun immoo jarri kun lamaan yoo Anatu kennan beekaa mana waan gahu. Dhugaa dubbachuuf beekaani gara Naimar godhuuf ture. Beekaa anatu bilbilaan bilbilee beekoon jedhe yookootu waan gargaarin jedhe, maal si gargaara? Waan haadha faatee gargaarra cilee diddibatteerti na gaddisiifte, kun reefuun argaarra beenum jedheen dhaqnee bilbila haasa'aa seennee jechuudha. Seennee atamma ammana darbadhu, ana ammana darbadhu, atammana darbadhu, so garaagarummaa guddaa jira waan ta'eef jennee harka keessa qabannee jechuudha. Gaafa inni gadi lakkisu pointii sun argachuuf jennee immoo gara kaardiitti fiigaa turre jechuudha. Sana jechuun si jibbinee miti jechuudha. Si jibbinee osoo hin taane inuma si jaalladha. Yoora aranaaf gala, wallaahi laazim ara waa tokkotti hin fudhadhu. Garuu immoo haadha faatee cinaa dhaabbachuu waan nurra jiruuf jennee gara sun deemnee jechuudha. Achi egaa sanatu ture. Actually wanti wal fakkeesse iddoo kanatti dheengadda mubeen illee baay'ee aaree, mubee yeroo 6 adabame jechuudha. Gara haadha faatee qorre gorree akkas goonee jechuudha. So maybe waan sun damii baachuu fi ka jedhu faa fakkeessa wantichi beektaa. Kanaaf xiqqoo itti dhaga'ame immoo akka durbaatti durbadha. Durba waanuma xiqqootu itti dhaga'amaa, sun beekamaadha. Mubee fi haati faatee immoo keessaan wal araarfatu moor jedhee namana. Mubee moor immoo egaa ati araarfadhu dhugaa dubbachuuf jechuudha tole. Thank you Mubee. Galatoomi. Galatoomi Mubee. No, ani hin barbaadu jechuudha. No, No, jechuun wallahi. dhaggeeffadhu. No, thank you Beeko ko. Beeko, thank you. Beeko, thank you. Haadha faate kana nutu na keessa jira waan ta'eef waan akkasii dhiise ishee. Thank you Beeko. Thank you Mubee. Mubee galatoomi. Yeah. Waa Beeko, Beeko, galatoomi, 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 galatoomi. Yaa, akkasidha. Akkasiin quba wal qabaannaa jechuudha. Yaada kanatti bu'atin wallahi. Salaami. Amma kun waan ofii Hidhadheen ijaa jira qoy namar. Hidhadheen ijaa jiraam sanyii. Sanyii sanyii sun jaaram. Haadha baatetti ni jaaram. Haadha baatee maaloo waa meeqan jaaram. Haadha baatee hawaa tokko siin hin jedhu. Asliitti bilbil. Yoo asliin akkati nama ati akkati jettuuti jedhe qabadhuu taa'i. Ka biraa dabalatamu jechuudha. Nama biraa siin kennu. Aslii atuma jaallattu sii kenna. Yoo asliin immoo lakkii wanni kun tasa ta'ee siin jedhe atuun dagatta. Aslii gaafadhu. Silas nama aslii malee nama dhageessu caala hin qabdu jedheen amanaa. Aslii gaafadhu siin jedha waa'ee kootii malee. Waa biraa siin hin jedhu nama biraatti siin kennu. Aslii tan sii kenna. Oh, Siin galee? Beeko, thank you. Hin beeka asliin Thank you. bareechu. Beeko, Asliin sitti Beeko, himaa waan thank hundumaa. you. Dhageessee haadha Maqaa baate. kan kootiin asliin namni akka waa jedhuun gatii hin barbaadan. Dhuunfaa Anuu isaatittuu iyyuu anuu aslii namni namni tokko akka maqaa waa asliin jedhuun barbaadu. nan barbaadu. Wallaa osoo lubbuun tiya isaaf cittee nan gammada aslii jechuudha. Namni akka waan takka kilmaa takka itti dubbatu hin barbaadu. Kaafi ammoo maqaa kiyyaan asliin akkasi asliin akkasi warri jedhan jechuudha. Warri eenyummaa isaanii iyyuu hin beekne asliin hadhas ta'e borus ta'e eenyummaa ofiirra dhaabatee namummaa ofiirra dhaabateeti kan namaan waa jedhu. Malee aslii fakkeessuu fi aslii dhokatee akka hantuutaatti deemu takka rabbi na agarsiisu. Kanaaf aslii maqaa kiyyaan namni waa jechuun nana baay'ee natti dhagayama. Kaafaanii ittis okay rakkoon qabu guyyaan No, dhufuu waan mala isa akkasii rakkoon ilaaluu qabu. qabdu bara. Waan akkasii komantii irratti ilaalaa waan jirtu waan jedhi siin jedhanii si arrabsaa yeroo taphatu Haadha sardaar faate kiyya taphatu. bakka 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 Eh, haadha wanta faate akkasii ilaaluu dhiisi hin warra ilaalin. koomentii dhiisi. Eh, akkasii ilaaluu. Oh, Akkasii bakka galatooma shuffaadha. no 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 ilaa kuni hammina Deebistee. biraati. Kun hammina biraati. Bakka sanyii Kuni sanyii sanyii koo dhiifama naa godhi. Kan kabaja keetiif jechasi kana caalaa gadi bu'uun fedhu. Haadha faate kun dhiifama hammina siin biraati. jedhee deebi'ee hunda namaayyuu dhiifama gaafadhee jira. Gara kootiin bakka dhaqetti kareessiti wanni biraan jiru la. Haadha faate No, Bakka dhugaa. dhaqetti wallahi an mube qoy amaana amaana. ana na Eeguma dhaggeeffadhu mootora sifira na deebisee dhaga'i as na darbatti dhaga'i ati. sifira na dhaga'i Dhageessee an akka aslii kabajjuutti si kabajja akka aslii jaaladhutti si jaaladha si miti mi miti wallaahi. mucaa kanallee Hin fudhu jechuudha. silalle sanyiin tursuuf ture sanyii hin Anaa fudhu an kana. guyyaa takka na dhaga'i No, na dhaga'i anaa guyyaa sirrii miti. takkitti bakka ati jirtutti ababaa tokko darbee nama si mo'achiisu argiteerta? Ee guyyaa tokko ababaa darbitee nama na mo'achiifteerta jedhi siifan yakkama. Akka ati mo'amtu nan barbaadu. Akkuma aslii jaaladhus si jaaladha. Ababa guyyaa wallaahi rabbiin natti arga guyyaa meeqa si'ii mucatti Amma boontuu wajji tole taphatu ture tole naayimaari wajji tole taphatu ture waan guyyaa si gaafadha gaa takkitti waan si gaafadha qoy waan si guyyaa gaafadha takka mee si'ii haadha ababaa baate. takkitti namaaf kennes mooyachiisee hin beeku asliillee akkasi abbaa Tasgabbaa'edha. fedhe waluma osoo Waan taphate si aslii gaafadha. ani Waan aslii si namaa gaafadha. kennee gifti namaa kennee san mooyachiisa Tole akkasuma naayimaariin waan illee si nan gaafadha. jaaladhaan Haadha jechuudha. baate waan si gaafadha. Amma Dhageessaa wanti dubbii fi maal gatii kana beektaa? darba ani garuu Anatuma fakkeessuu hin asabuu jaaladhu. dhiifte. Wanni garaa na nyaate ni jirti fakkeessuu hin jaaladhu. Gatii kana ta'ee fi Tole waa tokko sitti ulfaadhaa hima. Waa haa tokko fedhu sitti hima maqaa gaa. sanyiitiif jecha Haadha guyyaa faate dheengaddaas haadha isatu faate gidduu kenna rakkataa ture. Haadhallee isatu haadha gidduu faate kenna rakkataa jira gatii ta'ee fi ilaa I'm sorry dhaggeeffadhaa gaa maqaa dhaggeeffadhaa. isaatiifuu jecha Amma Haadha jechuudha. baate wanni Ani dubbii natti fide bas wanni kana dubbii booda fide waan dubbii takka waan dheengaddaati dubbadhu malee qabu. dubbuma dheengaddaati malee ati dubbii dheengaddaatti fudhatte malee dubbiin dubbii dheengaddaati miti. Tokkoffaa anaaf haadha baate yeroo taphannu giiftaroota Akkuma malee aslii nu kan jedhe wal sanii bar mubaarak na dhagaye. Oromoon maal Mube jetti beektaa? Akaakuu mube dhamaniiniiti malkata amanii jetti Oromoon na dhageetta. Akaakuu dhamaniini malkata amanii jetti Oromoon. Akkuma aslii nu jedhe xiiqii asliin qabde yoo jiraate mataa aslii irratti baata malee yookaan aslii dubartii irra waliin taphataa deemtee achitti leenca buustee achitti xiiqii kan kee agarsiifta malee anarratti miti. Sorry, okay? Anarratti waa miti tokko jechuudha. sitti Agarsiisa kanaan xiiqii kan kee aslii namaa waliin taphataaru achi dhaqxee agarsiifta. haadha faate Malee haadha anaafis faate jidduu dheengaddeef nagaa buufnee waan deemne natti fakkaata akka kan kootitti. Ana ammoo sharrii garaa namaan kaadhu. Dubbadhe amma dubbadhe garaa kan kootii miiccadhee deema dhibee garaa namaa kaayadhee hin eeggadhu jechuudha. Guyyaa san haadha namni faate haadha akkasitti baate wanti taa'aa bulee jidduu haadha kiyya faate natti wala taa'aa dhaggeeffanna haadha gaa. faate haadha sharrii faate garaa haadha kaayadhu. faate Sharrii haadha garaan faate kaayadhu kanaa itti soofee haadha rakkoon qabu. faate haadha faate dhaggeeffadhu. Giifti nama deebiste sun sirrii miti dhugaa waa. Laa laa wallahi ababaa takka hin No, barbaadu. no, Ababaa takka hin dhaggeeffadhu gaa barbaadu. Wallahi dhaggeeffadhu no. dhaggeeffadhu dhaggeeffadhu no sirrii hin goone jedhe sirrii hin goone dhugaa rabbii kun sirrii miti maal innaan kun taphaadha tapha innis isin gidduu dhufne malee nuti waan akkasiitiif miti dhugaa rabbii waan akkasii dhaabaa Dhugaadha hin wallahi. barbaachisu Ila dhaggeeffadha No no waan lammaffaa waan waan akkasii. akkasii dhaga'uu hin barbaadu mube giifti sun deebisi anu osoo nan jiru jechuudha amma deebisi dhiifama wajjini mube deebisi ana Dhiifama barbaachisa. Nan deebisa. Sanyii hin baate zaas sanyii bakka dhiisi sanyii sanyii waa tokko sitti himu sitti hin dhaga'amin sitti hin ulfaatin hin dallantee Asii galee dubbatee araarsaa waamaa jedhee araaramne ani kennuun barbaanne ture iyyuu maaliif dhimmufattii laata kennaa koo kanarratti dhimmufattii jedhee jechuudha. Kennuun barbaanne ture. Garuu kennuun obboleettii kootiin araarfataara jedheetanii baasee kenne miti. Ergan kenne amma haasaa gabaabsuudhaaf maal godha beektaa sanyii? Haasaa gabaabsuudhaaf nam tokko hadhaa kaaftanii ilillii tokko yoo natti kennitanii dantaa keessani tokko jedha. Namni tokko nama walitti qabatte jechuudha. Dhiifama naa godhaa hadhaa kaasaati. Nam tokko dhuftanii ilillii tokko naan kennina. Ilillii keessan fudhaa qileedhaan seenaa. Yoo dhageessu ta'e kunoo ana siniin jedhe Mubaarik. Isinii galee natti hin kenninaa siniin jedhe la. Waa biraa nan haasofsiisinaa la. Akka waa biraa dubbadhu nan godhina. Kalas kabajne obboleettii keenya ulfeeffanne ammas kabajna isiidhaa qabu akkuma kaleessaati. Kan biraa immoo takka guyyaa tokko waan akkanatti hin beektu takka guyyaa tokko taraa waan ofii koo jedhee hin beeku nagaadha obboleettii kooti ammas boris obboleettii kooti an waan hin jedhu hin qabu. Please bannaa taachuu an lammata ana ana balleessaan balleessaan anu maaliifi kana booddee Ani namba. kana booddee ayyee Lammaffaa kana booddee nam tokko natti hin ergatina isinitti hin ergadhu kana booda eenyuun taphadha. Warra soddaa dhaqee taphadhe yoo mo'atames isa kaan miliqee isa kaan arrabse isa kaan Nagashi mube. Fooziyaa ishee nagashiisan jecha. Fooziyaa galchi. Eshi. Bakka adiisii mube. Peter lakkiin haasa'u. Ani Hin haasa'u ani ani namba. Neymar ani namba. Sorry. Anis nagaatti bulaa Neymar. Ciao. No, foozii na haasofsiisillee dhiisisi. Waan ofii nutti Dhiisi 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 hun Taap taap irraa godhaa taap galu taap godhaa. irraa galu abbaan barbaade yaada isaa kennatu. Wallahi sorry ishii wallahi hangiifti hin barbaadu. Wallahi siifi miti wallahi sorry. Wallahi guddaa godhee wallahi billahi dhiifama rabbi isa beeku. An tuffii kan Asirratti kee dhiisuu osoo hin taane mubeellee nan kabajja. Wallahi hadhas ta'ee borus ta'ee mubees nan kabajja. Kabajjaan ani isaaf qabu waan kanaaf hir'attu takka hin qabu. Kanaafuyyuu ba'alla Taap taap wallahi godhaa giifti isaan taap taap godhaa barbaadu. ijoollee. Mubaarikiin baasa. Wallahi dhiifama Waan naa ofii waan ofii na dhaggeeffadhu. Waan ofii na dhaggeeffadhu. Elaa namni waan gaafa waa godhu wal kabajee jaalala waliif qabu irraa ka'eeti malee Mube hammina ergi garaatii qabu. deebisi. Namni elaa namni immoo gaafa nama gidduu seenu waan isin jaallatuufi malee waan biraatiif miti jechuudha. Wal kabajuu wal dhaggeeffachuun gaarii ture. Waan gaarii hin goone dhugaa dubbachuu fi Komantii isaayyuu kan cufi deebifte firiisoo komantii cufi. tuni sirrii miti. Dhugaa waaqaa sitti maal. No no amma irratti Nageerri akkanarra qaqqabdee nan waan ofii arrabsine narraa dhooggi komantii cufi. narraa dhooggi. Oromoo miti. Mubee kottu Ta shawaa mubee mataa kottu koreetu shawaa na kannafachuudhaaf na arrabse. mubee kottu mubee kottu. Nan haasofsiisina. Please please waan ofii. Mubaarik deebii Dhugaa ati waaqaa kottu. tasgabbaa'ii wanti hin jedhin waan akkasii gaarii miti. Walaa Sanyiidha dhaggeeffatu wallahi walaa. abbaa tokko Qaalitii dhaggeeffadhu. No no Afooyi naanillaa afooyi sirrii miti. naanillaa jenne isaa gara fooyituutitti an dhiisee jira dhugaa Agarra rabbi garaa wankoo keessa waa takka hin kaadhu mubeerra garuu giiftii isaa mubeerra abbaa yoo takka hin nama barbaadu qaalii kiyya soorii wallaahi. waan ofii Anyways. maal qabu beekuu qabda beektaati. Maal jaruma kanaaf illee hin yaaddanu bar gidduu keessan taa'ee waa keessaan argatu kan walitti isin araarsaa jiru kun aadaa keenyas bar. Araara dhiifama si gaafateera si yoo balleesseeraa ta'eef Ani yoo maal akka balleessu biraatti way inni dhiifama gabaabaa didee barre naayimaar dhiifama No, sinni barre. Maaf maal beektaa? Ilaa jara kana jara sanyii jara beekaa jedhe wallaahi billaahi an yeroon taphadhu keessa yeroon dubbadhu keessa illee yeroo jira achi namoota maaliin godha beektaa? Seeftii jira eeguufan dingata maqaa jiraatti hin bu'u. Beektaa? Dubbadhu An yeroo bu'aanis dubbadhu ammas hin bu'u wallaahi. eeggataadhaan dubbadha Mee maaliifi sabboona maqaa isaatti bu'ee argite harkamee kana tumsine si jalatti. Hin hin dubbadhu goone wallaahi. wanta jedhee fi Maaliif wanta waan fakkeenya kun kabajju taasisu maali yaa. beektaa? Maalu yoo ta'e warri kuni nu gammachiisuuf yookiin sis gammachiisuuf kan Nan jedhu beeka taphachiisan malee wallaahi wanti nan inni beeka. kennu jiru sirrii. Sabboona ama duratti muutu godha jedheeti biloog godhe. Maal irratti aslii irra gadi qabee akka giiftii naan kennine no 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 jedhee aslii dhooggaa jira. Muutu godha jedhee rabbi kanatti argu biloog godhe. Mubee deebisii Anaan argadhu dhagaa mubee. Gatii kana dhagaa ta'eefi wayyee sanyii koo dubbadhu si dhaga'a. Elaa waan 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 ofii haadha faatee dhugaa dubbachuu fi misdhaan Wayyee wayyee. Ina intala gara laafitti intala hubattudha jedhee fudhadha. Waan akkanaa waan xiqqoo ishee ammanaa kana miti waan guddaa iyyuu dhiiftee bira dabarta fayyadee yaada ture. Kanaaf jechuu kooti bara. Garuu waan biraan sirratti arge dhugaa dubbachuu fi gaarii miti sun immoo akka namaatti jechuudha. Mubeen dhiifama si gaafate dhiifama immoo kan caalu hin jiru dhugaa Sirriidha. dubbachuuf jechuudha. Dhiifama eega jedhee waan jiruuf gidduudhaa balleessitanii jaalalaan itti fufuudha. Giiftiin inni sitti kenne maal maaf deebisuun barbaachise? Waan akkasii gaarii miti. Asilii asii dubbadhu dhiifama guddaa. Dheengadda ofii keeti jaarsa taatee araasaan turre maati waan ofii. Ofii keeti. No, Garuu wallahi dubbadhu. isin jaaladha isin kabajaa adii rakkoo hin qabu. Ayyaachuu bakka. Oh, sanyi. Antee batbaadha. Asli Antee amma gurraachoo dhuguma qaba. jaarsa keetti aarta jedhee. Hin dandeenye Maal dhugaa godhaa nan ba'a. isin Mubees waa miti seenaa Dhuguma jaarsa keetti aarta jedhee si haa hiiku. Mubeen kee. Eessa baataa sanyi? Sanyi hin bahin. Sanyii gidduu tura. Nu sobani bar sanyi wallahi sobani bar. Nan beeka. Ila Nan beeka. baay'ee amma maaltu ta'e beektaa? Misunderstand waan isin biyya faranjii kana jettan tokko jira beektaa? Mubeen amma akka itti mubeen understand godhee fi amalli waan ofii garagara si galee. Waan ofii amma amma xiqqoo jedhaa jedhaa dhufte malee duraan ilillii takka nama faallaa isiitti kennitu yoo argi kennu yoo argite mooyatamnaan achumaan nama san block goote beektaa? Anaa nama block wal goonee turre isillee na jaalatti anillee hin jaaladha akka aartee block na goote quba of hin qabdu osoo wal barbaannu sina maali jette blockii keessan argitee na baafte moodiitarri ana baasuun beeku walti galee. Nama hagana sensitiividha dabtee waarifatti beekta. Amma maaltu ta'e ani waan biraa mi dhugaa dheengadda mana isiititti isiif mubee wal lola lolli ka'ee araara buufta. Mubeen mooyatu nama marhaa mooyatu. Bairgit kaleessa lolli ka'ee har'a gizee leenca dhufee sa'a dhumaati irratti akka namni illee dhaqqabnetti itti gadhiisu. Isuma dhugaa dubbannaa waan dhufii miti namnummaan badhee taa'ee ilaalu waan biraa fakkaata beekta. Akka waan gadoo san bayatuuf fakkaata. Dubbii fakkaata bara. Mubee waan birallee ni jettee san argite. Malee mubeen sana iyyaa. Atummaa nama Ilaa yoo amma laaltu. sana amma. Eda suni mubeen san yaaduuf yaaduu dhabuu isaa nuti gahee baan beeknu garaa isaa isaaf rabbiin beeka. Nu beeknu. Sanillee yaadee goree eegas san hin yaadne jechuu danda'a nama. Amma inni natti as jallisee an amma namni naan rakkoo qabu yoo jiraate fakkeenyaaf bakka an dhaqetti dhaqee na gara mirga qaba. Takka jedhi. Osoo amma mubeen kun giiftara ta'e nama hin taphanne taate nama gizima hunda kennu taate abbaa fedhe haa kennu jedhamee suuqirra karama rakkoo miti. Waan ofii mush isaa miti firii Oromiyaan waggaa walqabsiisanii wal argisiisanii wal birookanii maal jedhanii wannoo jetteeraan kaane giiftar moo ta'e namni isitti amane ofirraa dhoogisiisiidha ishiin jettu. Mubeen wajji taphataa, wajji haasayaa, waliin qalladaa, waan fedhan wal adabaa. Yoo amma dhufee Asili. wannoo saahibatti namni beeku ijoolleen kun Asili. wannoo Asili. afachu gaa dubbii fixuufi simaa ibsuufi qoy danqabini qoy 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 Anu beekan hubadhe. jedhe Anu hubadhe. homaa waan dhufii Anu keessaa hubadhe. dhiquma gahe. Yoo har'a dhufee Anu gubbaan hubadhe. Neemaarillee hiriyyaa isaati idilee hiriyyaa gadhiisu isan maal. Innaa garuu mootu waan ofii eegatanyiilleen si kadhatee mubelleen dhiifama jedhee dhiifama wanni caala hin jiru. Ati qiimiyyuu yoo ta'uu baate yooma taphaafuu bashannanaaf kolfaaf gadhiisa iyyuu intala durbaati dhugaa qabda eegasiin jedhanii dhugaama qabda. Intala durbaa takka leencaan garafuun bataami qabda. Isin lamaan ilmaan Oromooti obbolaadha. Leencaan garafamuun hin malle. Fu'aaddu leencaan garafamuu qaba malee hin malle sii galee. Garuu eega dhiifama siin Anu jedhanii badin warra si deebsaa. kadhate kadhate kana laali. Mubelleen keeti. Situ nurra itti aana. Dhiisii fi Nurra itti aana jedha warra raba waliin koomentii immoo harkisaa horballaa jirtu isa nurra koomentii itti aanaanis. harumaan albaa mana illi taaptaapuun gara warra koomentii. No wallah asliiti ani nan jaaladha nan kabajaani ani nan jaaladha nan kabajaani ani mubee nu olittu kabajaa Namni tokkichi akkasatti bu'u hin barbaadu. Kanaaf an dhiisee bara an ahoontu ahooyinaanillaahi jedhe an bar dhiisee bara. Garuu giifti isaa kooyinii takka hin barbaadu deebiseef malee ahooyinaanillaa gara amma kan koorraan jedhe an. Sirrii miti kaasun. Suni sirrii miti bara. Akka jechuun kiimii garaadha qabda jechuudha bara. Akka jechuun inni himne jechuudha. No wallaahi sanyii koo no wallaahi. Akka jechuudha miti ree Dooktar Asilii. Akkasii miti Asilii. Wallaahi. Asilii. No Sanillee yoo wallaahi. taate An hammeen garaa namaan kaayadhu wallaahi hammeen garaa sanillee namaan. amma kan giiftiin tokkoffaa ittiin tokkoffaan dhiifama gootee jaalama duraanii jaalachuudha malee jarri giiftii walitti hin finne giiftii wal hin barsiifne No. yoo No mootu maali kennuu jedha. fedhe akkuma dhageeffadhu sanyii nabaati sanyii nabaati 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 dubbii jala arsanan beeka. Okay. Yoo mootu kennuu fedhe akkuma jarri lamaan hiriyyaa akkuma fu'aadii leenca kennetti leenca kenneefi nu agarsiisu. Kaalaan ala motora baga deebifte sun irratti halloo dhiifama dhiifama godhiif. Leencaan si garafee motoraan si arafatuun sirrii miti akkanuma rabbii jedhi dhiisi. Yoo mootu kiisaa taate An leenci dhiise kun wallaahi leenci dhiise yaa wallaahi dhugaa keessa. Bar inni nu bar akkuma gadi na jedhi dhiisi. buusuurraan kaka'e dhageettaa Motoraan gadi na buusuurraan kaka'e motorri giiftii gugurdaa keessaa motorri isa macarrashaate jechuudha. Waan macarrashaa narra kaa argite lama na ajjeesee jechuudha. Gatii kana ta'eef ala sana immoo afoolchuu akkasuma afoolchuu dillaati. Jalattiin kun bara. Lammaffaa na ajjeese kana hin barbaadu. Asli hojiin keeti isaa. Asiliin Alaa dhuguma seerri akkasuma akkasuma amma inni akkasuma. Meelaan Oma nama samaarre nan takka soboorraa sanyi bar hin sobne bar. Argitee jilba lama gubate sadaffaan naaf Oromoon jettu san tokkoffaa leencaan na tumee ka'ee fidee Motora. mubeen jira. giiftiin gugurdaan jechuudha Mubeen motora jira. macarrashaan macarrashaan gad aanaa giiftii motoraa bitu dhufee motoraan motora natti darbaa jechuudha. Aayiskiriimii irra osoo naa kenne na fayyada jedhee nyaata. Actually keessuma ofiitii gammadanii waan xiqqoos gochuun Amma sanyii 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 waan ofii rabbiif jecha waan ofii rabbiif jecha kabajaa keetiif beekatiif dhiiftee fiyyatti jedhe. Mubeen immoo qulqullummaa yoo barbaade akkuma leencaan gara fa'i leencaan araarfatu fedhu har'a haa ta'u fedhu boru haa ta'u fedhu itti sapiraayiz haa godhu suni Tole. hiriyyummaa jaraa hiriyyummaan ni jiraami. Dhungooni boqoon gabbisu firooma gabbisaa jirani beektaa? Ta hiriyyummaa durii hammama keessa wal gangalchanii tan deebisuu yoo barbaade leencaan haa garafu tataniin achi leencaan haa araarfatu tataniin booda waan ofii atillee mubeen leencaan na garafe jettee abbaa fedhe wajji wanni taphataa jiraate yoo inni ummaa ta'e wajjin taphataa jiraate ta'e illee takka ummaa keetiin kennin isin lamaan obboleewwanii yoo barbaadde akkuma isaa kenniifi Oh, miftaa koo sorry wallahi no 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 galatoom wallahi Miftaa naaf miti Thank you, thank you. jaarsa keeti Umar. miftaa miti. Umar, thank you. Hundee miftaa deemaa rabba yaa bar. No, jaarsa keeti. Anyways, guys, Haase. Galatoom. Sanyi Akkasi. ati of irra Gamaraatu jarri bora laala Eh? Ati of irra kisnaati sanyi. Ani maal Sanyi dhiiseera? Sanyii wallahi Amma rabbuma jidduu kiyya kana jidduu kiyya kana si rakkise si guyyaa hundaayyuu Wallahi akkuma irra taate kisartan isin yaadaan immoo wallahi. Tasa dhufe bara. Tasa ishiidha achilee. Inni aadaa achi keessa ciisee miisajji barreessa. Wallahi laazim barreessin. Warabbal kaabaa amma baarikuma salaam rabbiin jennee. Haa illeen jennee. Ciisi jechuun kiyya sun badii jedhe walla dhageettanii. No no. Ani waamni asli asli mubaarik naan kennu bara. Wallahi kadheen dadhabe. 2000 na 2000 lee kottu naa naa kennuu deebe taa dheengee. Lammata dhachuma inni gaafa dhiisa. Ana Ani keessa namni jaalladhu namni baay'ee baay'ee dhugaa dubbachuuf amma yeroo tokko tokko namni baay'ee jaalladhu ogguun mo'amee fa'a namni biraa akka mo'u hin barbaadu. Ani faan mo'ee yookiin immoo namni itti kufaa mo'ee osoo itti kolfe natti tola. Asilii kana wajjin taphadhee osoo asiliin guyyaa tokkicha mo'adhee fa'aa akka natti tolu. Waliin ta'uu dhuma guyyaa tokkotti. Sanyi Garaa guyyaa tokko gadi namoota asii kana. Garaa gadi dhaqee anatu si Nama mo'achiisa waraabadhee achi sanyii. kaadha. Sanyi Tokko. amma Anama Mubaarak maal dogoggore beektaa jedha osoo ana harkee fa'aa wajjin taphataa jiru dhaqee chaalenjii irratti 500 kennee kumaan homaa homaan wannoo jedhee na adabsiisuuf yaale beektaa adabamuu dideen. Inni lamaanne maaliif qaxxaam jedheen beektaa. Achumaan bakka eegee kootu kootu jedheen Mubaarak fiigee na bira dhufnaan mi'uutu godhe akka inni afaan hin banne na jalatti. Mi'uutu godhee arrabsee deemati jedheen dhaqee amma wajjin seene. Gideen wajjin seene makiinaa kenneef beektaa. Makiina hin adabamuu jedhe. Itti deemee makiinaa kenne hin adabamuu jedhe. Sadaffaa gidee ammallee itti deeme fuudhee akkaawuntii guddaan dura akkaawuntii xixiqqaan ka jaartitiin makiinaa kenneef leenca itti gadhiise chaalenjii irratti. Mutaaleen bahe achumaan cufate. Egalee. Anamma abbaa fedhe yoo aarii itti qabaate hin sodaadhu. Kallattii ifaan ifatti osoo inni duude isa kuta egalee. Kuna waan dhufii dhiyoo kana taphataa jirti akkanuma afaan keessa gurbaan tokko waan jedhe. Wannoo taaptaappii 28 irra jira beektaa? Dhaqee inni afaan bannaan leenca wanoo achumaan amanee bakkaa'ee akkanatti ifaan ifatti duude na kutuu wayya jedhee ima amansiisan abbaan bakka fedha jira. Masaammanno namni yoo mooraaliidhaaf xiqqeessee akka taphni feerii ta'utti kennu ilaalcha biraatti fudhata akka waan asisan malee hin qabnetti fudhata beektaa. Mubaarak amma gizee hankaleeta 14,000 makiinaa lama kennu akka funyaan hin haasa'e beektaa. Sadaffara dhufee gizee leenca gadhiisu achumaan gaggabee laayif irraa kute. Ani gizee namni na aarsu akkuma arrabaan gaggabsanii kennaleen agartee mul'ii isa kutu akka hin dubbanne. Anama Mubaarak osoo dhufee leenca 10 gadhiise narratti gizee ana abbaa fedhe wajjin taphataa jiraatu dhugaadha. Xiqqii kalee leencan gara bitanii fi jedheetuma callisa. Hin aaru rakkoo miti wal eegganneetuma nama jalatti waltumaa oolla homaa rakkoo miti. Garuu amma xiiqii asliin qabataa yoo isirratti ba'uun ulfaata intala durbaas irratti ba'uun sirrii miti. Garuu moo ati baga dhiiftee fi ammallee dhiitiif garamaan dhiisii fi xiiqii itti qabattee bakka biraa deemtee illee kan darbin amanaa sitti haa ta'u waan ofii afoo inaalillaa atillee laayif irra ooltaa innis laayif irra oola. San xiiqii waliin qabatanii duuda waliin kutina. An kanaaf gizee amma waan nuti wajjin taphadhu, Neymaarii wajjin taphadhu, Mubaarak wajjin taphadhu, daarallee jala hin dibu, ufillee hin dibadhu. Inni abbaa fedha biroo dhufe daaraa na dibachiisuu hin danda'u fedha kiyyaa yoo ta'e malee sossobanii faa yoo onnoo jedhe malee. Egalee adabbii gizee wal addan adabbii suuta wal adabaa. Anama galgala kana inni bara Mubaarak amma gaarii godhu Neymaar kana azabee Mubaarak kana aarsee koomentii yaal'anaa itti bilbilee dhaqii taphadhu jedhee Mubaarak dhaqii takkitti taphadhu jedhee leenca sii kenna. Beekkatee na dide hin amanoo mala ka'een beeka aarte na jedha nama caala. Hin dide. Dhagaan ture. Wallaahi. Amma fuulduratti isin gaafa abashoota wajjin taphattan gaafa alagaa wajjin taphattanii isin nu waama dhugaa guyyaa kaan garuu gaarii hin ta'u akka akkanatti walitti mufatinaayi. Gaarii hin ta'u. Dooktar gaarii hin ta'u. Yaa'u Anama barka inni isa kaleessa. takka xiqqoo gizee na dabbare gizee kolfuu barbaadu malee gizee kaan jechuun arabootuma kana amaara kana wajjin wanni taphadhu ijoolleen wal lola lafa. Wannoo miti. Adab